Sumayyaan daffaramte ani jookko Sumayyaan daffaramtee koottaa gareen koo hundumtuu jedhe Amiir gareesaa dachaasee Sumayyaan daffaramteetti ani Sayyiduu harkaa difratii sanni harkaa fudhate sanaa deebisu. Durbummaa ishirraa fudhatee daffaramuun akkasumatti ijoo daffaramuun maalidhaan waan bara kanaan hin beeku. Kunoo mata dureemti isaayyuu maayidha seetanii Sumayyaa tadafraallechi jedha. Sayyidoo dhufeetu bakka namni hin jirretti Sumayyaa daffaree dafaa naa koottaa jedhee Amiir jechuudha. Balaan buutee meetti deemna tokko tokkoon. Sumayyaan Amiirii waamtee Sayyidootti bilbilchiistee Sayyid immoo maal jedhaa ani maraataa wajjin hin dubbadhu jedhe. Ani maraataa yookaan bashiteenyaa dhukkubsataa wajjin hin dubbadhu jennaan Sumayyaan jechuun abdii goote situ maraataadha situ dhukkubsataadha. Kan uftee na barbaaddee kaleessa sitti na doorsistee. Na Amiir immoo maal jedhaa dubartii hidhattee argatteetti roorristaayyuu waan barbaadeen si godhannaan Sumayyaa maalti waan barbaadde godhi. Cafallaqii barbaaddeettiin yoo barbaadde. Maal araasii moo wayii godhan kan Sayyidootti roorrisan. Wayyoo Sayyiduu. Hudheen ganaa dhufeen hudheen gibbii sana keessaa ishee gadi baasaa jedhe jennaan ati dhiira kaayyuu jedheen. Achi ani toon jiruutii si doorsisaayyuu jedhe. Ani toon jiruu si doorsisaadha Amiir jechuudha. Ani toon jiruun si doorsisaadha. Donqooroon kun jennaan Sumayyaan immoo malaaxaan kun jette lama taane wayii Sayyidoo fira dhabe. Maal eegna kaani fira Sayyidoon taanu amma inde gareen garumatti mukti qottoo lagumatti jedhan isaan kun garee uummataniitti roorrisu maal eegdu siin qoy. Naa alam immoo dubbii kana jabeessitanii maaliif akkana jabeessitu abbaa ijoollee ishiitiin abbaan ijoollee ishii akkamitti hudheenii dallaarraan si darbadha jedhaaniyyuu jedhe Amiir. Hudheen dallaarraan si darbadha jedhaayyuu. Na maaliif jabeessitu dubbii jettiin ishiin immoo. Sumayyaan ilma dhiira lama walitti baasuuf deemte jechuudha. Maayidha Amiirii ani fuudhee hudheenii akka wayyaattan isa fannisaa jedhe. Ani Sayyidiin fuudhee akka wayyaattan isa fannisannaan ani jette innis akka waa ta'uun barbaadu atis akka waa taatu hin barbaadu. Argite eengadduma dhufee mucaan kun qixxee Sayyidoo hiriireera jechuudha wal qixa. Mucaan eengadadoo ta'ee dhufe qixxee Sayyid hiriiree jira jechuudha. Kun amma hiriir nama godhee garaatti barbarree nama naqu ijatti barbarree nama naqa kun. Sayyidoon si waa gochuun dura anana ajjeesu jedhe Amiir. Sin ajjeesachaa hudheemni si darbadha deemti dhufee dura na ajjeesu. Sumayyaan baay'ee tacanaqxe inni batte gama dhiphachuu ishiiti. Inni dhiphatiin asii jira miti jedhe. Asii jira miti maaliif dhiphattaa jedhe. Na alamsun immoo eree dubbii baay'istanii waan biraa keessa gashaartu. Waan biraatti geessaa jirtu bakka dubbii ho'istanii jennaan isa too isaara sin ajjeesachaa jira barii jedhe. Sayyidoo erga yoomitii Sumayyaa ajjeesee beeka. Inkaan qaama miti afaaniin ishee ajjeesee hin beeku. Ani naman ishee eeguudha jedhe. Sayyidii utoo mana sana keessa dhiirri tokko jiraatee akkanatti barrii baneettiin seenu. Namni tokko dhiirri tokko too jiraate dubartiidha jedheetu balbalatti baneetti seenee kaleessa. Kanaafiyyuu ani nama ishee eeguudha kana booda jedhe. Ani isheen kabachiisa. Ani Amiir jechuun Sumayyaan kabachiisa. Sumayyaan nan eega. Sumayyaadhaaf anatu jira. Kana booda Sayyid ta'e Sayyid yoo ishee argu barbaade gaafatee eeyyamsiifatee eeyyaman yoo seeni jedhameen qofa kan inni seenuu danda'u ishees arguu danda'u. Kawaalaa himatti ayinaa waxxaa moo maal jedhanii tokko kanuma isaaniitti. Inni akkasitti ani akkatti miidhamtuufis miti akka isa miidhuufis miti akka inni si kabajuufidha jedhe. Si kabajuu qaba. Inni Sumayyaan dhiisi achiin galii keessan galii iddoo sana geenii abbaa ijoollee kooti jette. Abbaa ijoollee kee yoo ta'e hudheensi ajjeesa siin jedhaayyuu jedhe. Ani waan biraaf toon taane akkuma namni jiru haa baruuf akkasi kabajuuf malee isa faana wal loluufis miti isa maal gochuufis miti jedhe dhaqee fidee sidhee hin jenne funyaan sidhee moo maal sidhee hin jenne naannessee ilaala waan maayikirooskooppiidhaan ilaaluun jedhan immoo irratti homtuu hin rukutamne isheen.
rukunne nan tuqne si rukuchuuf hin kaanetti alam inni si rukuchuuf hin taa'in kaane si doorsisaan turre jette. Keessattuu immoo si doorsise ati of eeggadhu. Namni tokko dhiirri tokko si bukkee akka hin dhaabbanne hin jenneenni si biraan akka hin geenye hin jenne. Kanaafuu Amiiriin doorsisaa jira. Amiiriif hin sodaadhe. Sumayyaan illee dubartiidha hin tuqu. Garuu Amiiriif hin sodaadhe. Namni takka illee si bira dhaabbachuu hin danda'u. Haga haadha manaa koo taatee jirtutti jedhee dubbateera Sa'iid. Dhugumadhas. Haga haadha manaa Sa'iidoo taatee jirtutti. Namni kamillee yoo bira gahe waan biraa yakka biraa dhachuudhaan. Naanni kun immoo amma Sa'iidoo silkii fuudhee nan dawwalannaa bilbila isaan beeku. Itti Sumayyaan akka mannaan hin beeku. Isheen beekti alaan beekti. Achi bilbila isaa fidanii atti bilbilan Sa'iidootti bilbilanii. Ati dubartii dhatteetu as faraarraate maal goote manatti bantee uffite maal goote jedhatti dawwala. Eenyoote nan maal si dhibeedhe eenyooti kan natti dawwaltu jedheen. Boodan maraataa faana naasa'u jedhe. Maraataa faana naasa'u dhukkubsataa faana naasa'u Sa'iidoon nama guddaadha yoo waxxatee akkasii ta'e. Malaaxaa wantaa ilaalanillee kabajanii yaa jara keenya namni taphitti malaaxee seetan umuriidhaan malaaxee. Innaan Sumayyaan Alamiin maaliif dubbii akkana jajjabeessitaati maaliif isa waamtee etteen. Amisatti muu qaba yoo waan tokko sirra ga'e ooyyuu sababii isaatti mitiyyuu sababii isaatti miti kan inni dhufe amma kanaa. Sababa Amiiritti dhufe miti kanaaf Amiir dhaga'uu qaba beekuu qabas kanaaf isa waamee ette. Innaa achi akkanatti dubbii balleessanii Amiir immoo bilbila achi garee isaatti bilbilate ulee qabate ulee maal goota reen ulee namni ulee qabate bilbila namatti bilbilus jira jechuudha. Diraamaa wayii argeera moo maani wanta duratti silkiidhaan dawwale ulee kana argaartamte ulee kana maal si godha argaartamte silkiidhaan bilbileetu bar viidiyoo koolii miti. Dur viidiyoo kooliin hin jiru kaa Koongoodhaan bilbile ulee kana argaartamte. Amiiris maal godha seetanii ulee wayii dhaqee fidate ulee harkatti qabateetu silkiitti bilbila. Viidiyoodhaan miti kan bilbilan bara akkanumatti qaxxitaamatti bilbilanii siimiidhaatti bilbilanii ulee qabateetti bilbile. Kana kaa goonni. Wayii akka waan Sa'iidoo balbalarraa utaalee seenuu koo ulee qabatee bilbila Sa'iidootti bilbile. Yaa Rabbi araara kee buusenna. Sumayyaan keessan akkanattiin dubbii kan biraa fidaa arte jechuudha. Achi dikkiitti gasheettiin arrabsiittiin yoo barbaade cammaqii jettiin cammaqii akka barbaade godhi likkii agarsiisittiin ansi kabachiisuufidha akka inni si kabajuu malee haadha ijoollee koo ta'edha akka inni si kabajuufidha malee waan biraatiin miti. Nama qabdi akka jedhuufidha nama qabdi akkuma inni jedhuufidha. Duwwaa akka taatee waan qabne akka taatee sitti taphachuu ani hin barbaadu jedhe.